hangafaati. Uummata aadaa fi seenaa keenya rakkoo baay'ee keessatti tursiisuu danda'edha. Hoggoottan dhibbaatamaan lakkaa'amaniif eenyummaan, afaan, aadaan, falaasamni gadaa akka hin banneef uummata tiksuu danda'edha. Uummata guddaa, uummata kabajamaa, uummata ulfaataadha. Dachii kana rakkoo sana keessatti eeganii tursiisuun baay'ee ulfaataadha. Namni gaafa rakkatu hin baqata. Buqqa'ee deema. Gaafa beela'u buqqa'ee deema. Booranni immoo du'a namoota isaa duwwaa osoo hin taane kan saawwanii kan loonii illee baay'ee ni miidhaan. Irra deddeebi'ee beelli naannoo kanatti uumame namoota nu jalaa fixee jira, loon nu jalaa fixee jira, hiyyummaa gadi fageessee jira, rakkoo garaagaraa uumee jira. Keessattuu waggaa 3 irraa hongee tureen gaafan dhufu Booranni loon gara miliyoona 3 kan dhabe. Loon miliyoona 3 jechuun avreejiidhaan 30,000, 40,000, 50,000 irra gidee biliyoona baay'eedha. Loon sana uummata sanarra sassaabnee gurgurree osoo finnaa akkasii hojjenneef silaa bu'aa ture. Loon illee badde finnaan illee hin turre jechuudha. Yeroos rakkoon uummata Booranaadha bishaan waan ta'eef mootummaan kun bishaan hiikuufii qaba. Booranni lafa isaa hanga ammaa tursuu danda'ee jira. Kana booddee rakkoo garaarraan kan ka'e lafa isaarraa buqqa'uu hin qabu kan jedhu murtii guddaa murteessine finnaa gara 18 hojjennee jirra. Amma finnaa kana duwwaa fudhatte loon guyyaatti gara 150ti kan as dhufee bishaan kanaan gargaaramu. Bishaan dhugaatii naannoo kanaaf hin ta'a, qonnaaf illee ni ta'a. Finnaan akkasii kun 18tu jira Booranaa keessa. Maal jechuudha? Bakka tokkotti 100 wayi obaasuu dandeenye jennaan bakka hundatti miliyoona 2-3 kan ta'u loon dhufaniitti gargaaramuu danda'u, uummanni bishaan dhuguu danda'a jechuudha. Kana duwwaas miti garuu bishaan qulqulluu fagoorraa fidaa jirra. Bishaan sun guutummaatti gaafa Boorana guutu bishaan dhugaatii, bishaan loonii kan qonnaaf illee ta'u baay'ee jijjiiramaa deema. Yeroos gaddinee turre keessi keenya simmoo ammatee aalee turre mootummaan naannoo Oromiyaa, mootummaan federaalaas karoora baasnee hojii qooddannee hojii hojjenneen bu'aa guddaa agarree jirra. Amma Booran akkas magariisa ta'ee qonnaan guutamee loon quufanii uummanni gammadee uummanni kolfee biyyi dachiin kofaltee akka Booranaan jedhutti gadaa quufaaf gadaa gabbinaa ta'ee arguu danda'u kiyyaatti baay'ee gammadee jira. Ammas hojiin nuuf jira. Ammas jalqabbii gaariitu jira jenneetti dubbanna malee hojii gahaa miti. Finnaan akkasii kun 30 oltu barbaachisa naannoo kanatti. Uummanni kun akka ciniinnatee ardii kana, aadaa kana, falaasama kana, sirna gadaa eeggatee ture kanatti amma immoo gargaaramee sooromee hiyyummaa keessaa ba'uu akka danda'uuf mootummaan karoorsee kallattii kaa'ee risoorsii kaa'ee hojjechuu qaba. Jalqabbiin keenya waggaa 2-3 keessatti gaafa laaltu baay'ee guddaadha, nama gammachiisa. Garuu immoo kanaan quufuun akka guutummaatti milkoofnetti yaaduun sirrii miti. Hin hojjennaa Boorana jijjiirraa. Boorana jijjiiruun, Gujii jijjiiruun, Baalee jijjiiruun, Arsii jijjiiruun hiikaa guddaa qaba. Boorana waa lama rakkata. Tokko bishaan haadhaan qixxeessa Booranni. Inni lammataa bu'uura misoomaati. Beellanni haa jiraatu malee akkaataa itti baafatu rakkisaadha. Amma dirree xiyyaaraa 2 hojjenne Boorana keessatti. Booranni godinni lamaan dirree xiyyaaraa 2 qaba. Kun guddina guddaadha kakaleessaarraa. Xiqqoo turree gaafa kan finnaa kana finnee jennu asumatti loon qaluu, process gochuu, export gochuu gaafa jalqabu qabeenya guddaa ta'a. Loon naannoo kanaa sanyiin isaanii sanyii gaariidha. Haa ta'uyyuu malee aannan kanaan dura loon Booranaarraa argachaa turre baay'ee gahaa miti. Liitira 3, 4, 5 caalaa argachaa turre. Amma artificial insemination baay'isaa waan jirruuf gara 25 gara 30 guddisuudhaaf hojjechaa jirra. Loon qabaachuu duwwaa osoo hin taane aannan guyyaan ilmamutu guddachuu qaba. Aannan loon beellada naannoo kana jiru hunda re'ee dabalatee miliyoona 1 guyyaatti ilmuu dandeenyee jennaan har'a liitirin tokko meeqa?
birrii 80 70 miti 50 illee irrigi birrii 50 miliyoona tokko guyyaatti ilmuu dandeenya biliyoona 5 jechuudha. Godinni kun transakshinii biliyoona 5 guyyaatti qabaata jechuudha. Guyyaa 10tti biliyoona 50. Ji'a tokkotti biliyoona 150 aannan warra kan argamu. Kanaaf aannan akkas babal'isuun ittuma fufa garuu jalqaba ummaticha ititee cimee ture kana tursuu achi beelladaaf wanta galtee ta'u margas ta'uu danda'a bishaan qopheessuu achi artificial insemination babal'isuu achi gara processingiitti galuu ilmuu gaafa qallu sirnaan qaluu paakeejii sirreessuu bu'uura misoomaan gargaaramnee Keeniyaatti ta'uu danda'a gabaa giddu-galeessaatti ta'uu danda'a gabaatti baasuudha. Inni hojiin inni jalqabaa inni faawundeeshinii kamii finnaadha jechuudha. Bishaan jiru taanaan kun hundi hin jiru. Bishaan jira taanaan garuu sakaan itti fufaa deemuu hin danda'ama. Qabeenya guddaatu jira. Itti hojjannatti deemna.